Demesa hidachisa kabakatenyabu. Demesa hidachisa kabakatenyabu. Mananu gure abba fi ilma warabun kabu ati fitima soba setani nuran desina binin saurba ifirra khafna namu wankabu jabes abalma ifirra khafna namu wankabu jabes abalma nagati ayo nagati abo nagayati edebe jiru gabrumati min kapsawa ideteti anga samni ko bilisomti min kapsawa ideteti anga samni ko bilisomti gabruma jibbaaf biyya baqadhe qabeenyaan qabus biraa rakkadhe biyya ambaa keessattillee baay'ee rakkadhe rabbii kiyya qofaan firaas godhadhe rabbii kiyya qofaan firaas godhadhe faamilii kiyyaas biraa baqadhe Imbilisoomaaf garaa kutadhee abdii saba koos baay'een abdadhee waan hin qabuunis qawwee bitadhee dhiiga lammii koos argee kakadhe murata akka koos baay'een argadhee dubbiin ammanaaf galtee foontu foonii fi nyaataa edaanumaatu wal galaafata afaan oromoo beekaa maaltu diina je'ee isa firraa gaafata oromoofiin dhaabbadhee tanaafin biyyarraa baqadhe carraa biyyatti galuus sababa oromootiin ammallee argadhe dachee oromiyaa oromoo harkaa qaba hektaara tokkollee taatu wayin irraa dhaba ittee waadaa oromoo nyaattee alagaaf kakatte Arra hoo maal taatee dila kana maraa osoo guyyaan jedhu halkan biyyarraa baqatte. Saree abbaa isaayyeetillee tanaaf hanqatte. Afaan Oromoo beekuu malee lafeete alagarraa uumamuu maaliif dagatte. Ni teessa hoteela sharaattan walii galtanii hundi keessan guyyaa tokkotti maaliif maraattan. Shiroof xibsii duguuggaa distii jalaasa malee maal argattan yaasaamii waan garaan si godhe ilmaan keetii fi oromoof dhaami. Fakkaattota akka keetii Angaasaa Ibraahimii qulqulleessaa mana hakimaa isin hundinuu hattoota zaalima. Ati hoo hin arganne raayyaa ittisa biyyaa tokkollee kattaatu kasiin jedhu kaadhimaa tiyya. Demesa hidachisa kabakatenyabu. Nu wareegatane sabni cunqurfamaan bilisa haa bahu. Baddaa gammoojjii keessaa lafeen teenyas kaaddaatu. Waraabessi irraa nyaatee allaattiin miska qofu. Gaaddii dhugaarraa yoo beektan isin duraa mul'attu. Maal dhaamanii jaalawwan qabsoof kufanii. Oromiyaa gammachuuf addaa du'aa kan dhuganii. Naadannoo teenya haasaa galmaan dhugayaa jaanii. Ba'aa teenya ilaachuuf qopheessaa nuun jaanii. Oromiyaan ni bilisoomti. Dhiiga obootiif dhiiga qayrootiin ni bilisoomti. Dhiiga hayyootiitiin ni bilisoomti. Dhiiga shamarraniitiin ni bilisoomti. Dhiiga abbootii teenyaatiin ni bilisoomti. Share godhuun nu gargaara. Warri Oromoo taatan habiraatuu nuuf godha. Meeqa Oromoo taatanitti nu roobsa. Maa isin kadhannaa tuqaa galatooma.